الحمد لله الرحيم الوهاب، مزيل الشدائد وكاشف المصاب، مجيب دعوة المضطر إذا سأله السائل فلا خاب، يسمع جهر القول وخفي الخطاب، هو ربنا عليه توكلنا وإليه المآب. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد. يا قدير يا حكيم يا موتي دچي سمي، حديث القرآن أخي من تاسس حكمي. يا قدير يا حكيم يا موتي دچي سمي، حديث القرآن أخي من تاسس حكمي. Seera yeroo takka illee seerri sadii kun dhufne, labsa maalikal muluuk mootii hin shaaramne, labsa maalikal muluuk mootii hin shaaramne, rabbii mootummaan isaa yeroon hin herregamne, tan bakka irraa kaatu bakkatti dhumtuu hin qabne, isa hunda guutee seera tumee nuu kenne, nuu kenne ilaahiin seeraan jijjiiramne, garuu ittiin buluu nuti mijaadhamne, seera jaahiliyaan baaftee nu kaamamne, hundinuu dilii teenya mee nutti araarami, hadiisaaf quraan akhe mee nu taasisi hukumii. يا رب فانصرنا على الكافرين، يا أبا رحمة فاستجب دعانا، يسر أمورنا ربي يا مولانا، يا رب نوكني يقينا في إيمانا، osoo lubbuun jirru rabbi yaa mawlaana, nu laaffisi buluu hadiisaaf quraana, hanga yoom seerri jaahiliyyaa nu hoggaana, rahmanni kee bal'aadha rabbi yaa rahiimi, hadiisaaf quraana akhe mee nu taasisi hukumii. Maqaa rabbichaati yaada koo eegalee, bismillaahi jee firraa saaqe hule, faarfamte yaa rabbi duraa fi boodalle, yaa rabbi ol taate ol ta'uu siin male, an kadhaateen dhiisu yaa rabbi yoomillee, suma qulqulleessaa makhluuqni waa halle, kan lubbuu qabuu fi kan lubbuu hin qabnelle, ati gabroota hedduu qabdaana male, ani waa takkallee hin qabu si male, tanaaf hin sibbooyaa sitti alaanale, hundaafuu si kajeele natti araarami, hadiisaaf quraan akhe mee nu taasisi hukumii, hadiisaaf quraan akhe mee nu taasisi hukumii. Nagayaaf rahmataa buusi nabirratti, dubartoota isaatii hortee isaarratti, yaa rabbi gadhiisi geedoo rahmataati, nus jiraachisi mee sunnaa isaarratti, wal nu haa qunnamsiisu oodii isaarratti, salli alayhi yaa rabbi wasallimi, hadiisaaf quraan akhe mee nu taasisi hukumii, hadiisaaf quraan akhe mee nu taasisi hukumii. Yaa qadiir yaa hakiim yaa mootii dachii samii, hadiisaaf quraan akhe mee nu taasisi hukumii. Assalaamu alaykum ikhwata laqiida, akkam jirra jirtu yaa warra toohida, yaa kan rabbiin godhee miseensa shahaada, yaa warra jirtanii biyya adda adda, badhaasan ulaatee rabbiin keenya gudda, diin islaam nuu kennee diin caalu diin hunda, nu godhe ummata ahmad nuuril huda, katanan gammannee maaluma gammada, kan keessaa nu baase dukkana cillimii, hadiisaaf quraan akhe mee nu taasisi hukumii. Gama yaada kootii osoon kunne achi, yaa kan uume samii yaa kan uume dachi, an tolfachuun beeku yaa rabbi naa tolchi, harkuma kee jira yaa rabbi qorichi, keessa koo wallaanii yaa rabbi bareechi, osoo lubbuun jirru quraanaan nu bulchi, seera warra dhihaa yaa rabbi fonqolchi, homaa sin dibani rabbi yaa hakiimi, hadiisaaf quraan akhe mee nu taasisi hukumii. Siinin gargaarsifadhaa rabbi yaa qadiiri, yaa awwalu yaa akhir mootii har'aaf bori, gama kee baqadhee na'ee walii sharri, yaa rabbi atummaan qalbii naa xahaari, muslima jibbuu fi riyaa fi kibri, arraba koorra naa kaayi dubbii khayri, hujii too ikhlaasaan naatti godhi firi, waan har'a dubbadheen nan xiqqeessin bori, guyyaa naman baafne ilmaanii fi horiin, Hedduuniif sodaadhee rabbii koo yaa gaari guyyaa wal baqatu abbaadhaa fi ilmi hadiisaaf quraan akhe minuu taasisi hukmii hadiisaaf quraan akhe minuu taasisi hukmii. Yaa obboleessa gamanaa yaa obboleessa gamasi yaa obboleessa achi yaa obboleessa asi bakkuma jirturraa diin islaam jabeessi diin islaam qabadhu isaaniif sirreessi hajjii teenyaa miti hubadhu irreessi sabboonummaan se'in kufrummaa dhakeessi yaa obboleessa osoo hin duune if sirreessi haala yeroo laaltee sin fuudhin qilleessi alaa fi keessallee nu marse bineensi gubbaanni kofallaa nu madaa'e keessi ifiifis diin bari ittis nama yaamii hadiisaaf quraan akhe meenuu taasisi hukmii hadiisaaf quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Yaa qadiir yaa hakiim yaa mootii dachiisamii hadiisaaf quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Yaa obboleeyyan kiyyaa tokkummaa jabeessa waan tokkummaa diiguu fagoodhaatti dheessa tokkummaan hudhamee mootiin bahaa seensa keessattuu jabaadhaa yeroo tana keessa yaa obboleettii tiyyaatis obboleessa kunoo garta beenteen kaate biyya keessa kafarsiisaa jirti ijoollee hiyyeessa yaa nama diinbartee ati homaa teessa mudhii jabeeffadhu diinitti nama yaamii hadiisaaf quraan akee minuu taasisi hukmii. Tokkummaa muslimaa jabeessu hunduu heddummaate firqaa muslimtoota diidu firqaa ahbaashaa faa firqaa akkaan baddu kan tokkummaan teenyaa garaa isaan gubdu basaasa Israa'el kaayate nu jiddu firqaan ahbaashaa mindaa bakki irraa qabdu Israa'el ta'uu beekaa muslimtoonni hunduu muslimummaa dhiisii sabboonummaan qabdu kaalsii wayyaanotaa ta'uu beekaa hunduu qajeelatti beeka jarri muslimaami hadiisaaf quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Ahbaashonni garee Abdallaa Harari Israa'el tujee mallasiin gargaari muslimtoota haqaa hunda hidha guuri akkasitti dhuftee Lubnaan irraa bari rabbi waliin haa gayuu fi daaril bawaari alhamdulillaahi rabbi yaa qahaari jiraata zalaalam marjaan qabne daari baga nu garsiiftee booddee warra sharri nurratti wal tahee ahbaashaaf kaafirri diin islaam kan cabsuuf nu wal tahee jarri achi buutee godhe rabbi maaltu dhibaami hadiisaaf quraan akhe minuu taasisi hukmii. Majlisa abbaa irree kan kaafirri jaare ammallee nu nyaachuu bilkee isaa qare juujutu sossaa harka hanna bare warra qabsoo sabaa biyyee itti hare warra qabsoo sabaa biyyee itti hare maaliif gad hin teenye uummanni si bare ifirraa buqqifnaa yaa qeyroo yaa qarre diigamteeti jirti tooftaan mallas jaare mallas wajjin kalee nu dararaa ture awwaliyyaa cufee hidha guure kore awwaliyyaa cufee hidha guure kore itti qaceelchinaan ollaan beeytu saree wayyaaneen dabarte atis jala deemii hadiisaaf quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Yaa qadiir yaa hakiim yaa mootii dachiisamii hadiisaaf quraan akhe meenuu taasisi hukmii. إلهي أنت رب العالمين نجنا من فتنة الظالمين هم الذين جاءوا من لبنان محرف الحديث والقرآن وعليهم لعنة الرحمن قد جعلوا أقوالهم شريعة وهم ليسوا من أهل الجماعة بل هم ملحدة أو الشيعة أصواتهم كنباح الكلاب حيث قالوا فضيحة الوهاب فضحهم الله بالعذاب فضحهم الله بالعذاب. علم علمائنا كما الأضب في طلب العلم شبوا وشابوا ودخلوا في بحر العلم غابوا ومن كل فن قد أشربوا دليلهم من كلام الوهاب وسنة النبي المستطاب لا يستوي النحل والذباب لا يستوي النحل والذباب. فرقة الأحباش هم المغضوب عليهم من علام الغيوب. في ذات الله وصفاته كذبوا بإذن الله قد خسروا وخابوا. فارون كربيتي وركون قبن علمي حديث قرآن أخي من تاسس حكمي. يا قدير يا حكيم يا موتي دجي سمي حديث قرآن أخي من تاسس حكمي. يا أمة مسلمة دين كين بردة فرقاه الدجرا فراه بدة سلفية جو كجلا قردة سلفية متي جري كن إرقادة عالما إسلاما كان دريب كنردة علماء جتشون دالتو أنبيادة علماء جتشون دالتو أنبيادة نمني سانتو كيسا إمام فودة يا بوه نياتيني فون علماء سميه حديث قرآن أخي من تاسس حكمي. واني جرسون أمة برسيسو عالموت إسلاما هند مقاباسو عالموت إسلاما هند مقاتريسو ور دعوة حقا أمة تجيسو مبتدع جاني مقاسا بليسو اتدولا نما موت ما فاليسو جركنا فات إسلام بليسو كيدي ساني ربي نراها ديبسو دالتو أنبيوتا هندني الربسو موت موتا باير موني فارسو سلان دبدا يرونون أنجيسو سرتي هبدا جري سلفيمي حديث قرآن أخي من تاسس حكمي. فتنة بقدا فتنة مسلمة فشاسة دبتشو من ديما الروايسة سينا دبرت الرواسي عادة شيسة زمن إسلام ما قبضو خيسة إيغا إرغا ربي ديم دنيا خيسة منافق ندور جراتو إفليسة إنو ما هو غريم منافق كيسة أنام بيا جي دبي ففكيسة أسود العنسي فابيا يمن كيسة ربي تنا إرغي جي نميامي حديث قرآن أخي من تاسس حكمي. بكا الدراكات جلت أو جلتوني سجا بنت حارس مسيلمان فاني بيا يما مرة ارقم نجاني إساني تشرك شيطان هماني عربني مرنا مرنا دين كساباناني أمة مسلمة جلق بفتناني لولا لبس أبي بكرين دردبناني اتجابات الليل اللي قافسني خالد الراني ربنا سراني. يا قدير يا حكيم يا موتي دجي سمي حديث قرآن أخي من تاسس حكمي. خالد الراني ربنا سراني غافرة دبدا سينا غافسني تنبراتي فنديما يا دكو فهمي حديث قرآن أخي من تاسس حكمي. بلچين سابي بكرين ديرن عمري فول ربي ديم صديق الأكبر مسلم توني بكبو فتن عمري إسهر كقلت تم مسلم عمري عمر الفاروق زجته وانقاري خالقني قرقاري بكدور قشري زمن إساء كيسا الدمات نسري هلكني قيارفو بل دين إسلامي حديث قرآن أخي من تاسس حكمي. عمر مسلم توتا هندما تقومسي واحد هجة ربي سامي جيسي أنقون سابلتي بيا ميكا جيسي أنقون سابلتي بيا ميكا جيسي بيا ميكا جبسي إسلام أفدي بيسي واحد شريعة إسلام سرسي نمونو لسلا غافا قويان جيسي أبو لولو المجوسي عمرين أجيسي عمري سبي سلاجسو أبلين دريجيسي دوي عمرو لين جهادي ديسي سلا قويان جينيان أين الدعاء أولامي حديث قرآن أخي من تاسس حكمي. عمر الجيفمي آخرا ديمناني مسلم توني بكبو فتن عثماني عثمان بن عفان تلاوى هنداني عثمان بن عفان تلاوى هنداني والرب لافس بلچ تسقبيني قروبو دفالات تات دبيني عبد الله بن سبع شر بكماني بيدي قكاي خوارج ماني فرقان خوارج جل كمني قافسني تلا يا بريس بيا بسماني Faallaa barreessanii yaada Uthmaani. Haala kanaan Uthmaan irratti biyya kakaasani. Misraa fi Kuufarraa wal ga'e waraanni. Ummataaf Usmaan jidduu seene aarri akkamii. Hadiisaaf Quraana kee minuu taasisi hukumii. Yaa Qadiir yaa Hakiim yaa mootii dachiisamii. Hadiisaaf Quraana kee minuu taasisi hukumii. Dubbiin ibidda dikee keessa seene taate aarri ummataa bakkayyuu hammaate. Balaan khawaarijaan gaafa san facaafte magartee guddattee firooytee asheette. Gantuun akkasuma yoo diin keessa seente mana amiiral muuminiina Uthmaan marsite. Isaan maatii isaa bishaan agabsite eega guyyaa hedduu akkasin marsite. Khawaarijaan akkasitti Usmaan roorrifte. Usmaanii irraa qaanfatu warri dachii fi samii. Hadiisaaf Quraana kee minuu taasisi hukumii. Eega guyyaa hedduu mana isaa marsanii gabroota if biraa qaba Usmaani. Soomana afaanii qaba guyyaa sani rafee abjuun nabii rabbii arginaani. Sooma arraa waliin furra yaa Usmaani. Sooma arraa waliin furra yaa Usmaani. Hirribarraa ka'ee Uthmaan gammachuuni gabroota isaa yaamee mee koottaa jeeni. Qolatti zeeffadhaa meesee fiiteessani nama akkas dalagee bilisoomseani. Tan rabbiitu caalaa tan namaa homaami. Hadiisaaf Quraana kee minuu taasisi hukumii. Baatii Dhilhijjaadhaa hijiraa 35 gabroonni kophaa dhiisan Usmaani. Itti ol seenanii kophaa argannaani waa sadi filannoo itti dhiheessani. Angoo gadi dhiisuu je'an tokkoffaani. Qisaasa baafachuu je'an lammaffaani. Sadeessoo sijjeessuu filadhu jennaani. Waa sadeen irraa filadhu takka meenuu himi. Hadiisaaf Quraana kee minuu taasisi hukumii. Angoo jeen uummatatu bakka na buufate. Tanqisaa ammoo eenyuun na himate. Du'a ammoo oltuu lubbuun ta'uu uumamte. Rabbii keenya malee namni hin taa'u dalaalamii. Hadiisaaf Quraana kee minuu taasisi hukumii. Rabbii keenya malee hin taa'u dalaalamii. Hadiisaaf Quraana kee minuu taasisi hukumii. Yaa Qadiir yaa Hakiim yaa mootii dachiisamii. Hadiisaaf Quraana kee minuu taasisi hukumii. Isaa Quraana qara'uu kombolchaan Quraanarra hoggaa inni ga'ee aayaata kanarra. Fasayakfiikahumullaahu ganaa rabbiin kan kee sii baasa isaanirra. Isaa achi ga'ee lubbuu baasanirra fitnaan muslimtoota seente gaafa sirra. Ashaabonni hunduu bahanii gargara dubbiin isaan dhibde garamtu garamii. Hadiisaaf Quraana kee minuu taasisi hukumii. Fitnaan gaafa seenee sahaabota keessa Mucaawiyaaf Aliyyi jalqabe wal waraansa. Jarrin beeynee khawaarija seene keessa hin dheeressu dubbii tanan hin gabaabsa. Aliyyis nama hayyuu hikmaa qabu keessa sababan beekamneen jalqaba wal falmii. Hadiisaaf Quraana kee minuu taasisi hukumii. Bakkayyuu baay'attee firqoonni jallattuun tan sahaabaa nabii keenya arrabsitu firqaa rawaa fidayaa firqaa fokkattu. Abaa Bakri Siddiiq Umar fa'aa baartu sahaabonni nabii bartuu tafaarfamtu. Nabiin keenya seenaa isaanii yoo dubbatu carraa isaanii abbaan fedhe hin argatu. Namni isaan hin tahin waan fedhe kennatu. Guddattee gaara udillee haa fakkaatu muddii sahaabonni sadaqatte hin geettu. Yaa warra sahaabaa nabii arrabsitu deemii dura boodalletti ati arrabsamii. Hadiisaaf Quraana kee minuu taasisi hukumii. Abuu Bakri Siddiiq khaliifa rasuula ummata Muhammad irraa eenyu isa caala. Meenarraa dhaga'ii hadiisa rasuula ummanni Muhammad hundi walii gala. Yoo mizaanarra kaayanii fidani madaala. Iimaana Abii Bakriitu hunda isaanii caala. Abuu Bakri Siddiiq eenyu isa madaala? Abbaan fedhe isaan hin dandayu dorgommii. Hadiisaaf Quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Meekamiin nama akkanaa arrabsamee jarri waa dubbanneen finnuu gaarii Abii Bakri. Jaalatamaa namaa Siddiiqul Akbari isa faarsee jira Rabbiin keenya gaariin. Faarse Rabbiin guddaan ma'a nabiyyihil mukhtaari jee isa faarsee wasaahibuhu fil ghaari. Faarfamaa Abii Bakriin hubadhu arrabsamaami. Hadiisaaf Quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Yaa Qadiir yaa Hakiim yaa mootii dachiisamii. Hadiisaaf Quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Umarul Faaruq lammaffaan isaanii Rabbiin isaa kenne hayyummaa fi imaanii. Kabajaa isaa yoo nuu himan nabiini. Karaa Umar deeme hin deemu shayxaanni. Shi'aan shayxaanaa saniifuu jibbani. Umar Rabbi ol fuudhe maaltu gadi buusaami. Hadiisaaf Quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Dubbii fi gabri gabaabdu tola jedhani hayyoonni Oromoo durnuu mammaakanii. Yoo hunda haasa'ee naan gayu yerooni. Aliyyi Mucaawiyaan wal lolli isaanii. Lola Jamal jechuun hunduu ni beeytani. Gaafa san dhumanii sahaabaan jajjabaani. Zubayriif Talahaan faa gaafas du'anii. Sahaabonni nabii waan fedhan godhani. Rabbiin irra dabreef balleessaa isaani. Warri sahaabota rasuulaa tuqani. Ahbaashaa fi shi'aan faa ifaa qusatanii. Silaa ni beeytanii jarri muslimaami. Hadiisaaf Quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Amiir al-muuminiin Aliyyiin suuta deemaa namaa guutamaa obsaani. Meesiif hin dubbadha waa'ee obsa isaani. Dirree lolaa keessa lolarra jirani. Nama tokkoon gaafas qunname Aliini. Namicha san harkaa seefii darbinaani. Akka godhu dhabee namichi aariini. Fuula Aliyyiitti hancuufatuuf naani. Aliyyi namicha dhiisee firraa dhaabbannaani. Kottuutiin ajjeesii jeen maaliif dhaabbattaami? Hadiisaaf Quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Haalli Aliyyi hojjete itti tahe gaafi. Je'een naasi ka walit dhufneefi. Yoo si mijjeeffadhe an si ajjeesuufi. Yoo na mijjeeffatte ati hin ajjeesuufi. Duuba maal sababaan ati dhaabbattuufi. Je'ee Aliyyillee nuggaa deebisuufi. Barnuti kalollu fuuluma Rabbiifi. Kalimaa ol aaltuu san ol taasisuufi. Ati natti tumnaa wanni si dhiiseefi. Akka Rabbiin kiyya bornaan hin jenneefi. Wanni ati loltuu baraara keetiifi. Aliyyiif Rabbiin kenne taqwaadhaa fi ilmii. Hadiisaaf Quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Yaa Qadiir yaa Hakiim yaa mootii dachiisamii. Hadiisaaf Quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Namicha hojiin Aliyyi isa dinqisiise maalumatu akkanatti isin obsisiise. Wallaahi je'an diin kun na jaalachiise. Diin kanatti seenuu nan na hawwisiise. If qabuun Aliyyi namicha leejiise. Aliyyi namicha shahaadaa qabsiise. Obsa Abbaa Hasan asirraa fahame. Hadiisaaf Quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Zaman Aliyyi keessa cimte khawaarijaani. Aliyyirraa kophaa isaanii bahani. Aliyyi kafarsiisanii lolatti labsanii. Abdullah ibni Khabbaab zulmiin ajjeesanii. Duraan hime nabiin mallattoo isaanii. Yoo laaltan soomanaaf salaata isaanii. Salaata keessan biratti uffattanii. Isaan diin Islaamaa keessaan fullaanii. Kokkee isaanii keessa hin dabarre diini. Diinirraa qullaadhaa je'an qalbiin isaanii. Yoon isaan dhaqqabe isaan hin fixaami. Hadiisaaf Quraan akhe meenuu taasisi hukmii. Waan gabaabduun ji'a waa'ee isaanii keessa zamana ergamaan Rabbii jiran keessa nabiyyiin boojuu qoodaaf asaabota isa. Namni tokko jee isaanuma keessa ittaqullaa jee ergaa Rabbii gorsa jee yaa rasuulaa qooda wal qixxeessa waan jee dhagahi nabii abboleessa. Yoo awwaliin qixxeessine eenyu wal qixxeessa? An ergaa rabbiiti hin hojjedhu dhulmii. Hadiisaaf quraan akhee mee nu taasisi.